Hello. Hello. Haye. Nagami bodin sibila beetin jira. Beetin jira anama bakka biraa raqiitin jira. Undi adda jira undi adda facee jira. Hello. Ndagama sagalee mee takka godha. Dhageessani. Ndagama. Deekuma takka naasee ba'uu deema dafa neetworkii yoo kanallee cufuu baatan. Ndagama. Hello. Oh. Ani beheetin jira karaa biraatiin behee gubbaan utaalee baane mucaa tokko farfadhee na biraa kufe tokko fooqirraa kufe mucaa fuudhanii kutanii ani amma bakka biraatiin jira bakka hin jiru kana himuun barbaanne Jawaaris kophaa jira security lis kophaa jirti namni hundi kophaa jira ijoollee meeshaa irraa eeganii jiran ijoollee qabanii jiranii meeqa siif hin deebisa gistakka Hello. Dhageessani takka takka ayyee wanni jechuu barbaadu takka illee hin jiru an akkamitti beheetiin dhufeetiin jira karaan beenuu behee dhufeetiin jira bakka hin jiru kanallee himuu hin barbaanne carraan nuti qabnu hangan isinitti haasoo kana jeetuma yaada Jawaar kophaa jira ijoollee security meeshaa irraa eeganii jiranii ijoolleen qabamtee jirtu kophatti ijoollee kophaa godhanii jiran Jawaar kophaa isaa jira Mbeen akkan jiru reefkaa caalu immoo helikoophteraan deebisan jechuu jiranii sanii dhibbaa dhibbattoonni hin beeku hin jiru quban qabu sanii garuu Jawaar kophaa jira Jawaar kophaa qabanii jiranii ijoollee security qawwee guutuu biraa eeganii jiran ijoollee marsaniiti bilbila irraa guuranii jiranii Mbeen waan hin jiru akkam bakka tanatti dhufillee anumaaf rabbii beekaa mucaa tokkos na biraa dhaamee jira Mbeen biitii akka malee waan isin joon beeku wallaa Jawaar kophaa jira ijoollee security qawwee hundi qullaa jira waan takka harkaan qabanii kophatti baasanii jiranii wallaahi hin beekne nama hedduu dhaamee nama hedduu miidhamee Jawaaris kophaa baasanii jiranii hangan harketti hanga dhumatti yakka akkanatti biyyanuus anumaaf rabbi alhamdulillah rabbi na baasee mucaa tokko na biraa dhaame garuu Jawaartu nama yaachisa ijoolleen meeshaa irraa eeganii jiran guututti ijoollee qawwee irraa eeganii Jawaar kophaa jira maal akka uumamuu deemu hin beekne maal haa godhanii akkam akka godhanii Jawaar waraanaan marsee dhaabbatu jira ture namni ni hedduu daddahamee wallaahi hin beekne bicha waan isiniin jiran haasaallee hin beekne akkam bakka tanatti geenaa beeka eega kaleetii qoonqoon nyaanne naa bakka tana jiraachinsa biyya kanaa rabbi haa beeku naagan turu hin beeku intarneetiin hin jiru neetworkiin takka hin jiru kun akkami sii dalagee naan jettee nan gaafatina malee hin beeku waa hedduu dhabne waa hedduu dhabu jira nama hedduu nama Oromoo qabdu nama jajjabaa meeqa qabu jiranii wannummaa reefka itti ol deebisaniif Jawaar qabuuf achuma irraa Jawaaruma qabuuf reefki dhufee Finfinnee gisiisanuu Jawaaruma marsan ijoolleen eeyduudhaa meeshaa qabattee gisee gabbuutu humna isaaniitti ol waan ta'ee jiruuf Jawaaris tasgabbaa jeeni ijoollee tasgabbeessee ture waan takka hin godhinaa jeeni ijoollee meeshaas ol hin baasinaa jeeni waa takka ijoolleen gisee dhadhaabbattu dhufanii marsan akka malee waraanni hedduu ta'e akka malee Jawaar qabanii ijoollees meeshaa irraa eeganii ijoollees kophaa qabanii hidhanii Jawaaris kophaa jira ijoollee OMN'tis guutuu walitti hidhanii jiranii hin beekne hagan isinitti ammaan tana maali osoo isinitti haasoo qabamuu danda'a intarneetni bakka takka hin jiru hin beeku waan hin jechuu jiru an akkaataan itti haasoo hin beeku
Uff. Oromoo waan haasoo wallaahi hin beeka bakka tana. Tofa galtee yoo yaa bee yaa mucaa tokko na biraa kufee bara fooqii gubbaa bakka nuti gabbuunee saniin mucaan tokko kufee akka malee miidhamee jira. Mudhii tanaatu akka malee cabee mucaa fuudhanii kutanii hanga bakka galeetiin jira. Bakka nan jiru intarneetiinis ni jira. Sitti nama teekstiin si godha bakka hin jiru jara seekuriitii meeshaa irraa kan akka jirutti Jawaaris kophaatti baasanii gis takka liif seenetti naasoo jira siif inni godha gis takka na obsaa. Ayye Oromoo malli jiru maali? Jawaar kopha baasanii kopha fuudhanii jiranii bar kopha maal akka uumamu jiru wanni takka hin beeknu. Silkiin isaa cufa eenyu akka qunnamnu hin beeknu. Eenyu qunnamnu nama beeknu namni bakka sanii beeknu hin jiru. Waa hedduun jechuu barbaada ture. Waa hedduu waan himamuu qabu irratti isinitti himuu jira. Nageenya kiyyaa fi sodaatu jira beektaa. Kanumaa bakka ni beekan jeetii shakka bakka nan jiru kana. Gizee qaban jecha takka hin deebisneef Jawaar. Karaa waa takka lolli hin barbaachisu tasgabbaa. Yoo hidhamu barbaachise illee ni hidhame. Wareegamallee taanaan kan hin ajeen. Reef Haacaaluutis akka Ambootti deebisan jechuun jiran helikoophteraan deebisan jechuun jiranii sanii dhibbaa dhibbattoonni irra gahee hin jiru. Ani bakka biraatti akka tasaa fooqii takka korree ture fooqii san gubbaa akkanitti bu'ees rabbumaa beekaa. Mucaa tokko na biraa miidhame malee akka maleedha. Amma silkii normaala malee takka illee hin dalagu, intarneetiin hin dalagu, wanni takka daataan hin dalagu. Contact each other, please. Waan isin ajaa'ibu akkamitti garuu bakka hin jirullee silaa baaksaayidii nama garsiisa ture ni shakkii seekuriitiidhaa fi yaa Oromoo Jawaarni harkamaa fi harkamu rabbii beeka. Maal akka rabbii beeka wallaahi. Rabbummaa namtu irraa qabu malee. Ijoolleen akka siranyatti ijoolleen seekuriitiidhaa meeshaa irraa eeganii guutuu isaanii. Galatoon akkanumatti hin dhaabbadhee nyaadha. Ayyaantu faani baanii. Bakka waan dhufu osumatti qabbala wanta dhufeetu sunaa dhuftu. Duunaanis numa duunaa. Waa takka rakkoon hin jiru suma dhumnaa bakka. Hello. Nola nyaata amma nyaatee malaal. Eega kaleeti. Eega galgala sa'a yeroo Haacaaluun dhaameerra wallaahi amma nyaatu deema. Galatoon. Wanni hedduu nama rifachiisu wallaahi. Jawaar akka sireenyatti akka nama wanjala dalageetti nama badii takka hin qabne akka sireenya qabanii giddugala aadaa Oromoo keessa yaa waan hedduu waan hin jechuu barbaadu jira bar waan isin quba hin qabne akkamitti hin dubbadda bar. Hello. Sini kan bilbil istak. Ya silkiin afuran qabde. Tan wada amata ulid daman dunulle akkuma dunetti lakkaawla. Diifa nyaata nyaatu jira. Eega kaleeti waan nyaanne wallahi. Eega kalee galgalaati. Jawaar
eega galgalaati bishaan haga ammaan dhuyne bishaanii nyaata akkatti afaaniin tuqeen jiru Jawaar wallaahi wabillaahi rabbina shaahidaa. Kottu Oromoo deebiitiin isin dhufamee waan jiru isin hin beesaa karaa keessaatiin inbox ni godhamee waan jiru bilbilaan akka malee cinkuu jiranii bakki hin jiru tun seeftiifis gaarii miti hanguma jiru information kana isinii kanuudhaaf asumatti taa'ee bilbila naa isinin jaaladhaa Oromoo Jawaar dhabnee jira Jawaar maneedhaa keessa jira irraa eeganii jiran akka jirtutti ijoolleen security qawween qabdu hidhaa jirti ijoolleen moobaayila irraa guranii akka siranya kopha baasanii jiran ijoollee Jawaaris kopha baasanii jiran ijoollee fi Jawaar kophaa jiran qawwee guutuutti irraa eeganii jiran bilbila irraa guranii jiran na bakka tan akkamitti dhufe hin beeku hafuura fudhadheetiin waan jiru isin beesaa hafuura fudhadheetiin isin beesaa garuu Jawaar kophaa jira Oromoo waan hin jiru beekanii galatooma.